leenci jiran kun haleella shaytaan kaleessa isaa wate aaree booksee lafa nyaachisi akka tan kuttayyan addunyaa kana Ameerikaan birmannaa dhuftulle murameeran keessatti guyyoota 11 booda Iraan injifannoo kufaatti injifannoo Iraan muslimtoota hundaaf qabbana taa'e waan hundaafuu ayatollah Ali aduubii islaama dhukkeerraa kaasu keetiif galatoon oduu biyya keessaatii yoo isin deebiif lolli addunyaa kun babal'atee gar markaz guttayyaa ustaaz Nuruddin Xaatiin durfa markaz tartiitti banamu aljaziiraan gabaase lolli joowwee itti fufuu misaayil jajjaba wal fugeessuun hammaataa dhufe jedhaan lol jalqabaatiin Munshid Junaydii misaayilaat jedhamu adaamarraa gara Dubaay fuulaalchisee fugeesse micayyoo maqaan ishee Keeraa jedhamtu haleeluun dhaga'ame duuba isheenis misaayila akseep jedhamu deebisaa laatte lolaan dhukkee walirraa kaasuu BBC gabaase akkasuma itti balu Jeneraal Khalid Suudirraa misaayila AS jedhamu fugeessuun zamzamiin haleele jedhaan isiinis misaayila akseeptiin deebisaa laatte lolli miilana ajaa'ib jechuun rogeeyyiin gargaraa dinqisiifachuu irratti argamu Itoophiyaa irraayis ammas Khalid Nikular guttayyaa biyyattiin qabduun Ikraamiin haleeluu dhaga'ame Ikraamillee misaayila WR jedhamuun deebisaa laatte Itoophiyaa keessatti bal'achuun ammas lol cimee itti fufe jedhaan haaluma kan fakkaatu muslimis misaayila ajaa'ibaa biyya jaalalaa Jimma Oromiyaa Rappaasuun Saudi Arabiyaatti Amiiraa haleele Amiiraanis misaayila I love you jedhuun deebisaa laatte lolli addunyaa guutuu shororkeesse kun duuba abshaalummaa fi gamnummaa yooti majmu'aa shuuraatiin markazu tartiiliin xumurame jedhaan walumaa galatti hooggantoota gahee leencaa markazu tartiil qaba akka Amiiraa dabalatee lolli hamaan eegii gaggeeffame booda jiddu seentummaa manguddoota majmu'aa shuuraatiin markazu tartiiliin nageenyi waaraan bu'ee araarri godhamee araarri godhame aroostonni lakkoofsaan 8 ta'an kun lol jabaa geggeessanis nam tokko sonduin nagaan xumuramu abbootiin gadaa galateeffataan duub guyyaarraa waan adda godhu tortii yookaa takkatti aruuz nam 20 geggeessuun markazu tartiil addunyaa fakkeenya gaarii ta'e jedhan qondaaltonni markazu tartiil dubbiif akkuma beekamu markazni guttayyaa ustaaz Nuruddin Xaatiin durfa turtii waggaa takka osoo hin guutin ilmaan isaa nama lama heerumsiisuu fi itti fuudhu riikardi galmeesse har'as dabaluun nam 20 gad ba'e jedhaan haa ta'uuti markazni guttayyaan kun nam 20 yoo eda'iinsa lamaatiin yookaan uleet baandii yoo goonu turtii waggaa osoo hin guutin keessan nam 10 bultii ijaar jechuun riikardii galmeesse jechuun miidiyaa guttayyaa warra qaataraa aljaziiraa wabeeffaan oduu har'aaf qabanne asumaan xumur haa goduu biraatii walitti deemuun dhagaan nuuf tura. Galatoo alfaadhaa waan rageettani. Nam tokko dureessan qabu rabbitu dureessa malee barqabrii garaan qulqulluu haalatu dureessa malee yaa Rahmaanu yaa Rahiimu Ilaahii mootii aalamaa fuula kee dhufuun hin hafuun salphisimmee qiyaamaa yaa Rahmaanu yaa Rahiimu Ilaahii mootii aalamaa fuula kee dhufuun hin hafuun salphisimmee qiyaamaa waan facaasan hamatanii fuulduree rabbii dhaqanii gara jahannamii goranii yoo khayrii wayii dhabanii du'aaf dulloomuun hin jirtu ganda jahannamii galanii yoo qaamni bitaa dhumate qaama kee mirgaa waddanii samii ijaartee badhiftee utubaa wayii nagarree dachee ijaartee badhiftee utubaa wayii nagarree si mootiin abbaa rahmataa kawaa hin gargaarsifanne yaa ahadu yaa samadu mootii ol ta'ee ufitti gabroota teetii badhisi addunyaa fi aakiratti